Afwiirraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Duba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa rasuula keessanitti hidhannoon gaariin isiniif taate nuuf hime. Haala ergamaa keenya gaarii ka itti hidhanu sanirraa walaqad kaana rasuulillaahi ergamaan keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam haala isaarraa takkaa namarraa kafalatee hin beeku jan. Laa yantaqimu linafsihi mataa isaatiif takkaa kafalatee hin beeku jan ergamaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif irra namaa kutu yoo shari'aan Rabbii badde malee ta mataa isaatiif hin kafalatu jan. Afwu jechuun warri ulamaa'iin gizee irraa haasoytullee An yaltamisa li akhiika al-cudra, obboleessa keetiif cuzrii takka barbaaduu, wahumaa duraatti jetteetuma yooniif cuzrii waan keessuu dhabdellee uzriin ani hin beeyne takka qabaa wahumaaf godhe malee hamtuu takka hin qabu jettee osoo hamtuu if keessatti hin qabanneef gubbattillee baastee itti komattee irraa hin kafalanne irra kutuufii isallee xaliilchitee ifillee xaliilchitee hafuura ifii furattee isa furachiisuu kana haadha.